Maal si cabsee? Baajaajiin na kuffise. Yoom kuftee? Gaafa Kamisaa. Giiftii koo, eeyyee, eeyyee, eeyyee. Fidaa achas. Kottu giiftii koo. Weessakaataarraayyaa. As qaba harka keessa, as qaba, as qaba harka keessan. Harka biddaa tokko sirra dhufeera maqaa Yesuusiin. Erga sochii dhaabe hammam inni kun erga goge? Kamisa sa'aatii 4. Kamisa kan sa'aatii 4. Dooktarri maal jedhe? Hin cabedhanii naani mana ogeechaatti na geessanii naan dhidhiiban hoomaan erga gaafa kamisaati gadi hin ciifne wanbari gidduun ta'a. Wanbari gidduu teesse. Kun achumatti gogee hafe. Kun dooktarri bayyadee kan. Dookteriin bayyannaani. Dooktarri bayyanaa maal ta'e? Ogeechatti geessanii ennaan ogeechi bayyade. Kun amma tasuma hin socho'u. Hin socho'u. Yoomii ka'ee akka goge. Kamisa. Kamisa. Yeroo harki kun asii gadi ba'u mana kee keessa eebbe gada. Chakuurra hadiidha. As qaba, as qaba, as qaba, as qaba, as qabi. Mana kee irratti eebba haaraa, nagaa haaraa, boqonnaa haaraa ajajeera. Fudhadhu, fudhadhu, fudhadhu. Amiin jedhii fudhadhu. Ilaa waatu ta'a, waan kottoonfate, eebba kottoonfate, nagaa kottoonfate, bizinesii kottoonfate ati hiikkachuu jalqaba. As kan fudhadhu. Ergamoonni dhufaniiru callumani fudhadha na waa argaan jira. Fudhadhu aman jedhe fudhadhu. Yeroo harki kun asii hiikkatu kan kees hiikkateera. Kan mana kee hiikkateera. Yay! Socho, socho, socho! Rifada laba sekere rebe dibo. Ruba diaba sela bahadia. Ol kai, ol kai, ol kai, Ol ka'i, ol ka'i. Ras. Eenyu kan akka kee hamma jedhee gahu Biyya lafaana namaaf kan naga'u daftee naan hirmaatte abdii koo dhumteetti utuu sinaan taane badee hafuu kooti galanni kan keeti fiira kan dhaabaniif ataadha abbaadha guddisaa koo Yesuus guddaan si jaalladhe. Hey! Galatoomi ati, galatoomi ati, galatoomi ati, mootii galatoom galatoom, galatoomi ati, galatoomi ati, galatoomi ati, mootii galatoomi ati. Humna dadhabaa fi maqaan kee humna dadhabaa fi humna dadhabaa fi maqaan kee humna dadhabaa fi humna dadhabaa fi maqaan kee humna dadhabaa fi humna dadhabaa fi maqaan kee utaaluu kan danda'u kee humna dadhabaa fi maqaan kee humna dadhabaa fi humna dadhabaa fi maqaan kee humna dadhabaa fi humna dadhabaa fi maqaan kee humna dadhabaa fi humna dadhabaa fi maqaan kee humna dadhabaa fi. Ameen. Beerre harki kee. Ameen. Beerre gaa harki kee. Meerre harki. Kunooti kaa. Beerre. Yesuus harkatti na deebise. Yesuus harkatti na deebise. Harka duwwaa miti gara du'an irraa jireenyatti na fide. Homaa jira. Homaan jiru. Ergamaan Waaqayyoo mana kee haa galu. Mana kee haa galu. Mana kee haa galu. Taqabbali bulan, taqabbali bulan, taqabbali bulan. Kana vaaraadoo seekaataarraayyaa. Haleluuyaa. Nama kan dhabdan, fira kan dhabdan, namni garaa isinitti kan jabaate, horii kan dhabdan, beekumsa kan dhabdan, harki lafaa si kaasu tokko dhufeera. Maqaan koo Guddattuu Sooromaatii kanan irraa dhufe addanuma Bushooftuudha. Waaqayyo waan baay'ee naaf godhee oolmaanni naaf oole dubbadhee fixuu hin danda'u. Gaarummaanni mana koo irraa qabuuf jireenya koo irraa qabu kan inni naaf oole ana duwwaa miti, naannoo koof iyyuu ragaadha. Waaqayyo waan baay'ee naaf godhee tokko lamaan dubbadhee fixuu hin danda'u. Yeroo keenya eeggachuuf gabaabsee nan dubbadha. Ani yeroo darbee gaafa 16dha ganama sa'aatii 12n bakka hojjaa kootii deemee, lafa hojjaa kootii gaafan hojii xumuruu gara gabaa dhaqee meeshaa koo bitadhee gaafan galu dhufu, safara sanatti konkolaataan nama rukutee fixee waan jiruuf dhiigni namaa akka bishaanitti dhangala'ee daandii irra ciisa. Lubbuu nama du'ees daandii irratti waan an argeef rifadheen bukkee darbe. Kanaarraan kan ka'u shufeeronni lafa jiranii bakka jirtan dhaabbadhaa jedhanii daangessaa jiru. Tiraafikoonnis poolisoonnis daangessaa jiru. Utuu deemnuu inni sallaleen bukkee darba jedhee utuu naannoo Calalaqaa geenye, yeroo akkas darbaa jirru mootorri tokko nu fuuldura darbee, siinoon nu dura jira. Gaafan deemee jedhu atuu fiigaa jiru baajaajiin sun nu fudhattee galagalte. Gaafa isheen na fudhattee galagaltu oomaa waanan ta'eef, waanan irra ga'eef, waanan akkan ta'e oomaa tokko hin beeku. Battala sanatti namoonni daandii marraa akka carraa walitti buunee gabaa deemuudhaaf waliin jirra malee akka naannootti nama wajjin hin jiru. Garuu Waaqayyo firaa faantii ta'ee kan namni nan argine atuu bakkeetti hin gatiin shufeerii sanaaf illee Waaqayyo qalbii kennee du'a garmaleef du'a tasaa Waaqayyo waan na oolcheef, isaan hospitaalaa gara kutaa dingatanyaa gaafa na galchanii oomaa waan tokko hin beekus, hin argines, waan tokkos ilaaluu hin dandeenye. Arrabni koo isa yeroo sanatti hidhame waan tokko amma guyyaa 2tti, firoota koo warri na argitan, naannoo kootis as waldaa kana kan dhuftan jirtu, gaafa sanas kan na argitan jirtu. Mudannoo baay'ee guddaan na mudate. Mudannoo sana immoo Waaqayyotu na oolche. Oolchuu Waaqayyoon dubbadha. Har'a immoo isin dura dhaabadhe. Waaqayyoo na yaalanii oomaa yaaliin isaanii waan tokko ga'uu galma ga'uu dide. Garuu na yaaluuf carraan namne, carraa fayyinaa tokko hin argamne. Wakkasan jedhe guyyaa 2 bakka sana ture. Amma raacii biraa dhabanii olii gadis na qabanii, see tokko achi jedhu, see tokko achi jedhu, see tokko kutaa raajiitti geessaa jedhu, see tokko kutaa lafeetti geessaa jedhu, na gangalchu. Garuu iji koon arga, arrabni koon dubbatu. Akkasan jedhe dhumarratti anaani Waaqayyo kan na fayyisu Waaqayyoodha. Ana kaleessa dheengaddas biddeen dhiphinaa kana nyaadhu, Waaqayyo gara jireenyaatti ana fideera waan ta'eef kottaa akkana godhaa, na fuudhaa galaa, nan galaa gara mana kootiitti jedhee gaafa na galchanii akkasin jedhe. Abbaan manaan koo hin jira. Ana anoo garuma kadhannaa sanaan naqaa, gara waldaa deemaatii akkana godhaa, achi na geessaan jedhe. Garuu yommuun gale sanatti immoo churchiin hin jiru, hin dandeenye. Guyyaa 2f akkasumatti hin ta'a, hin ciisuu, hin dhaabbadhu, hin ijaajjuu, akkan itti ture anaaf Waaqayyoon maatii koof warra na dubbisuu dhufan duwwaatu arge. Dursee kan na arge Waaqayyoodha. Gaafan dhufu iddoo mankaleessa dheengadda itti fayyee, iddoo mankaleessa hidhaan koo itti hiikamee, iddoo mankaleessa rakkinni biddeen dhiphinaa nyaachuun narraa cabe garumatti deemee waa tokko dubbadhu waldaa kana keessaa wallaaleen, amma raachii dhabee gara biiroos deemee wallaalee deebi'ee dhufeetan safara kana addana dhaabachuu koo nan yaadadha. Achatuun dhaabadhu xiqqoo ishee itti yaadee ammoo bahee barbaadanii tajaajiltoonni waldaa kanaadha. Waaqayyo jireenya gaarii, biddeen gaarii isaaniif alaatu. Maal taate jennaan, akkana jennaan achitti na geessanii gaafan toora kadhataarra galu. Anoo nan muddama, anoo nan cannaqama, oomaa hin beeku, oomaa argachuu hin dandeenye. Waaqayyoonni waa argachiisuu nama danda'u, inni fayyisuu danda'u, harka isaarraa inni fayyinni hin dhibne ati dhufee addana taa'ee gaafa isaan na kaasanii dubbii al tokkicha isaan dubbatanii Waaqayyo hidhaa hiikamuu hin dandeenye, inni ogeessi yaaluu hin dandeenye, Waaqayyo qat godhe. Harki kun akkasitti nan diriiru, madadeen kanaana hidhamaadha. Madadeen fuula koo godaannisisin argitan kun ani nama madaa duwwaa, ana nama caba duwwaa baatee addana dhufe. Waaqayyo fayyina guutuu naaf kennee akkan dubbadhuuf na utaalchisee lafa kanarraa na galche. Kanaaf sabni hundinuu Waaqayyoon naa galateeffadha. Iyyaa fooricaa gooftaaf galata guddaa dhiyeessa. Harka keessan walitti buusuudhaan gooftaaf galata dhiyeessa. Isaanoo yaalanii dadhabanii waan godhan dhabanii kutaa lafeetti Adaamaatti barreessina jedhan. Anoon deemu Adaamaa olla buttanii ganna buttanii, anoo kana gidduuttuu bututee du'ee, adaraa kottaa na fudhaa galaa, waldichumatti na geessaa, kaleessa dheengaddas achumatti hin fayyeen jedhe. Akkananis fayyee asitti hidhaan koo waan baay'ee kaleessa dheengadda hiikamee beeku waanan beekuuf asan dhufe. Garuu nan fayyee, kunoo al tokkicha dubbata. Waaqayyo gooftaa maccaaf ulfinnaa ta'u. Sabni Waaqayyoo ilaalaa harka keessan gooftaadhaaf walitti buusaa. Gooftaadhaaf galata guddaa dhiyeessaa. Ani immoo kanan jedhee darbu sabni Waaqayyoo adaraa keessan kadhattanii Waaqayyo biraa hin dhabdanii manni kun mana hiikomsaati manni kun mana fayyinaati kana duwwaa miti kaleessa dheengaddas Waaqayyo waan naaf godhe qaba an kanarra dhaabadhee waan isinitti himuun qaba kottaa fayyaa tola fayyitu kaffaltii hin qabu. Gaaffii tokko malee Waaqayyo hidhaa keessan hiikee rakkina bara baay'ee isinirraa cabsee waanjoo isinirraa kaasee isa mana qorichaatti birrii keessan fixxan kiisiin keessan duwwaa ta'u manni keessan duwwaa ta'u tola fayyitu kaffaltii tokko malee bishaan gimmaasha tokkotu bittanii hin kennin nama Waaqayyoo namas dhaabatee dafqee akka malee hidhaan namaa kara isaanii hiikamu hidhaan namaa kara isaanii furgaata akka argatu hidhaa kootu mana kanatti hiikame kottaa fayyaa biyya dhiyoodhaa biyya fagoodhaa eessa kan jirtan lixa kan jirtan kibba kan jirtan eessa awwaajii wangeelaa lafa kanarratti ta'eera kottaa fayyaa labsiin labsii fayyinaati awwaaj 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 awwaajii wangeelaa lafa kanarratti ta'eera fayyinni guutuun lafa kanarra jira fayyinni guutuun mana kanarra jira kottaa fayyaa isiniin jedha obboloota koo warra wangeela beekan warra wangeela hin beeknetti himaa mana kana dhufanii gara kana dhufanii balballi Waaqayyoo yeroo hundumaa banaadha balballi fayyinaa yeroo hundumaa banaadha jedheen dhaamsa isinii dhaama.